kabajamtoota jaalatamtoota maatii chaanaalii keenyaa nageenyi keenya iddoo jirtan hundatti isin haa ga'u jecha gara odeeffannoolee ijoowwan keenya guyyaa irraatti isin dabarsina. Hangafoota odeeffannoo garee shoror keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay garee shoror keessaa shanee fi fakkaattota isaatiif maallaqni deeggarsa taasisaa fi ture hanqachuun beekameera. Miira Abdii Kutannaa garee shoror keessaa shanii garee shoror keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay garee shoror keessaa shanee fi fakkaattota isaatiif maallaqni deeggarsa taasisaa fi ture hanqachuun beekameera. Oduun kun kan dhagaame dubbihimaan garee shoror keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay Geetaachoo Raddaa uummanni Tigraay maallaqa isaa baankii qabu sochoosuu waan dadhabeef of ajjeesaa jiraachuu erga dubbateen booda ta'uutu barame. Wallagga keessatti opereeshinii garee shoror keessaa shanee irratti gaggeeffamaa jiruun sardamee uummata nagaa sabaa fi amantiidhaan adda qooduun haleellaa raawwachaa kan ture. Garee shoror keessaa kun maddi faayinaansii isaa kan ta'e garee shoror keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay hanqina maallaqaatiif saaxilamaa jiraachuu maddoonni keenya nuuf addeessaniiru. Garee shoror keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay hidhattoota Ugaandaa keessatti leenjisaa jiruuf maddi faayinaansii isaa guddaan Ameerikaa fi Gibxi ta'uu miidiyaaleen gurguddaa addunyaa gabaasaa turuun isaa kan yaadatamudha. Sababa maddi faayinaansii garee shoror keessaa adda bilisa baasaa Tigraay hir'ateef hidhattoonni garee shanee fi fakkaattonni isaa gara boodatti baqachaa jiraachuu maddoonni keenya nuuf ibsaniiru. Hidhattoonni shanee fi gumuzii opereeshinii raayyaan ittisa biyyaa irratti gaggeessaa jiruun rifaatuu guddaa keessa galuun gara biyya Ugaandaatti baqachaa jiraachuu mootummaan beeksisuun isaa kan yaadatamudha. Hidhattoonni osoo hin baqatiin iddoo garaagaraatti tarcha'anii hafan immoo saamichaa fi hanna garaagaraa gaggeessaa jiraachuu jiraattonni odeeffannoo nuuf laatan ibsaniiru. Garee shoror keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay waraana gannaatiif qophaa'aa kan ture ta'uu yeroo garaagaraatti beeksisaa ture. Haa ta'u malee amma immoo marii nageenyaaf bakka bu'oota isaa yeroodhaaf maqaan hin ibsamne bakka buufachuu isaas beeksiseera. Akka ibsa garee kanaatti yeroo kamiyyuu caalaa tajaajilli baankii kan isaan barbaachisu ta'uus ibsaniiru. Hoogganaan waajjira kominikeeshinii Tigraay obbo Raadii Halaafoom akka raadiyoo sagalee jarmaniif ibsanitti carraan nageenyaa argametti yoo sirnaan fayyadamuu baanne Tigraay yeroo dheeraaf haala kanaan itti fufuu hin dandeessu jedhaniiru. Waamichi nageenyaa hoogganaa waajjira kominikeeshinii naannoo Tigraay fi dubbi himaa garee shoror keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay Geetaachoo Raddaa gidduu garaagarummaa yaadaan jiru. Uummanni Tigraay tajaajila baankii dhabuurraa kan ka'e of ajjeesaa akka jiru dubbi himaan garee adda bilisa baasaa uummata Tigraay Geetaachoo Raddaa dubbachuu hordofee mariin nageenyaa mootummaa Itoophiyaa fi garee adda bilisa baasaa uummata Tigraay gidduutti ni gaggeeffama jedhamee eeggamaa ture hanga ammaatti sadarkaa yaaddame irra akka ga'u hin dandeenye hoogganaa waajjira kominikeeshinii naannichaa kun ibsaniiru. Akka raadiyoon sagalee jarman gabaasetti uummata Tigraayiif tajaajilli akka ibsaa bishaanii fi buraaleen hawaasummaa kamiyyuu akka deebi'uuf hoogganaa waajjira kominikeeshinii kun gaafataniiru. Iddoo hundaa deeggartoota fi miseensonni garee kanaa duula miidiyaa gaggeessaa kan jiraniif uummata Tigraay qulqulluu miidhamaa jiruuf yaadanii osoo hin taane hidhattoota fi shororkeessitoota harka isaanii eeggataniif maqaa tajaajila baankitiin maallaqa gareewwan badiitiif raabsuuf akka ta'e maddoonni keenya odeeffannoo nuuf laatan ibsaniiru. Odeeffannoo dhuma walfakkaatuun naannoo magaalaa Finfinneetti dhiyoo jiranitti daa'immanii fi ijoollee leenjisuudhaan doolaara shoror keessummaadhaaf oolu raabsaa jiraachuu maddoonni keenya diyaaspooraa keessa jiran nuuf ibsaniiru. Daa'immanii fi ijoolleen leenjii garee shoror keessaa adda bilisa baasaa uummata Tigraay kanarraa fudhatan karaa sooshaal miidiyaa teeleegiraamiitiin akka walqunnamanis barameera. Miira Abdii Kutannaa garee shoror keessaa shanii tarkaanfii qaamonni nageenyaa irratti fudhachaa jiraniin iddoo seenu kan dhabee fi hidhattoonni isaas harkaa bittinnaa kan jiru gareen shoror keessaa shanii rifaatuu keessa seenuudhaan hafteen isaa muraasni iddoo garaagaraatti saamichaa fi hanna irratti bobba'aa turuun isaanii ni yaadatama. Hafteewwan garee kanaa iddoo garaagaraatti harca'ee hafe gidduuttis walqoodinsi cimaan uumamaa jiraachuu odeeffannoon naannoo sanaa nu bira ga'ee ni addeessa. Kana duras waliigaltee dhabee iddoo lamatti kan qoodame gareen kun ammas immoo waliigaltee dhabuudhaan hidhattoota jaalmarroo deeggaranii fi hin deeggarre jechuudhaan iddoo lamatti walqoodaa jiraachuun isaaniis barameera. Qoodamiinsa garee kana gidduutti uumameen hoogganaa garee shoror keessaa kanaa kan ta'e jaalmarroon mootummaa faana marii nageenyaa gaggeessuuf akka ta'e odeeffannoowwan garee kana keessaa bahaa jiran ni agarsiisu. Uummanni fayyaalis osoo hin beekin garee shoror keessaa kana deeggaraa tures gareen kun garee badii ta'uu hubatee fuula irraa naanneffachaa akka jiru beekameera. Gareen kunis uummanni na deeggaraa jira jedhee abdatu gaafa fuulatti jijjiirratu abdii kutachuudhaan gara saamichaa fi hannaatti ceera. Garaagarummaan hooggantoota garee kanaa gidduutti uumamaa jiruun miseensotaa fi hidhattoota isaa gidduuttis qoodamiinsi uumamaa jiraachuun miira abdii kutannaa garee kanaatiif agarsiistuu guddaadha. Miirri abdii kutannaa hidhattoota fi deeggartoota garee kanaa gidduutti uumamaa jiru kanaan garichi diigamee baduuf adeemsi xiqqoon akka isaaf keessa beektonni garee kanaa ibsaa jiru. Kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii chaanaalii keenyaa odeeffannoo guyyaa har'aaf qopheeffanne kanuma irratti goolamnaa. Odeeffannoo biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniifaa ta'u.